daawwattoota keenya ganamarraa toora saafuriiti. Karaan cufamee miilaan deemuun jira namni. Somos uno. Mootummaan naannoo Hararii hedduu haa galatamu jenna. Sababni isaatillee karaa takkaffaa Andeeyyaa Mangadi haala kanaan cufee jira. Mootummaa naannoo Hararii hedduu takka galatoomfanna. Karaan tokkoffaan cufamee jira. Maşallah. الله أكبر. برغندا كم جاو برغندا
namni silaa bishaan galaanaati hin dhumatu lafa hedduudha haalanii istaadiyeemii keessa qaseennu ta'a. Wallaahi dhugumatti mootummaan naannoo Hararii seenaa dalage silaa magaalaa Direedawaa magaalaa Adaamaa Finfinnee silaa taatee har'a dhukaasni hin dhabamu. Wallaahi siinjaa mootummaa naannoo Hararii haga yaadamu ol hedduu galatoomi ordiin Badrii hedduu galatoomi umurii dheeradhuu siinjaa uummanni Oromoo guututti akkana siinjaa. Amma cuuphe agarreetu akkasitti ni galeeka. الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر جاني إسان صبري يا غنو جمال الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه فقد قال الله سبحانه وتعالى وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا وقال جل جلاله كل نفس ذائقة الموت إنما توفون Hilo Umar Matis. Mami. اللهم اغفر له وارحمه اللهم اغفر له وارحمه اللهم اغفر له وارحمه Anang mau ni lor ya koi. Amin. Amir, soje so.